Ergaan asii ijoollee waa na gaafannaan ergaa gaafataara gara keetti dabarsuudhaaf. Hin bareedaa jedhaa jiran. Sagalee Aslii naan jedhu. Isaaf godhaa. Walaloo feenaa bakka isaaf godhaa. Kuma na galchaa. Walaloo asliidha bilbilchiifna jennu moosisaa. Rakkoon qabaati namoonnaan nan bilbilaa. Namni waa meeqa dhaba? Booyyeen qabu, leencaan qabu, namni maal ijoo? Mee walaloo haadhaa feena. Walaloo maalii feetan? Walaloo haadhaa feena. Walaloo haadha. Gurbaan Waan singiliidha. sadi walaloo haadha asirratti sadii moo meeqa maxxansee jira? Namni suma gaafata bu'ee ganamas galgalas baay'ee isaa viidiyoo isaa hojjedheera. Dhaqqaachi jala galaati. Follow godhaati dhaggeeffadhaa. Amma immoo direct afaan isaarraa dhaga'uu yoo barbaaddan immoo tap tap godhaa mana. Ababaa furme. Flower afur. Bakka ijoolleen. Flower afur xaalli xaalli godhaa. Ani interview maal isinii godha amma daddafaati abaaboon haguutaa boodan gaafa gaaffii kana rakkoon qabu. Qo'een saabboon Lama. galatooma. Misbaahuu namni biraa. Diinshaa. Diinshaa Abdii. Namni biraa namni hin kennin qo'een hin malee namni biraa. Galatooma alfaadhaa. Bantanii jirtan wayyamaa. Hanga yoo naan banne koo maaliif? Kennitanii garuu. Meetti dabalaa, lama lamatti dabalaa, flower lama. Sorry, dhumti sagal. Flower tokko, flower tokko hafeetu humna, thank you. Flower tokko hafeen naannoo isaatiin isa darbe, tokkichoo darbe isaatiin isa. Thank you. Dafee sin biraan ga'u fakkaata sii gaafa na biraa. Amma dafaa bira na dabarsaa, mee bira na dabarsaa. Birdiinishoo, thank you. Amma osoo isheen hin dhufin dafaa nu fuudhaa tokkaa. Amma asliidha bilbilchiisina hoosisaa, please. Naam, thank you. Asliidha bilbilchiifna. Thank you. Thank you. Oromo. Oromo, thank you. Ishee nama 300 fi wayiirra jirti. Ko 250 ta'aa jira. Bira nu dabarsaa dafaati. Daqiiqaa tokko ta'uuf jedha, kana gidduutti sekendii kana fayyadamtanii bira nu dabarsuu qabdu. 1000 baay'ee 1000 malee isheen isin bilbiltu. Warri mana kana follow hin godhe immoo follow godhaa. Warri gift hin qabne tap tapiif copy link share godhaa. Wayyoo, ijoollee kan koo, achuma teessanii na eegdanii kuma nan galchine. Amma sekendii kana fayyadamaa bira nu dabarsaa. Ara namni dhibbaa Fayyadamaa. naa kennuu jiraatan. Sekendii dhumaa kana fayyadamaa. Timing gadheen hin bakka. Timing irratti illee haa ta'u, nu kennaa, rakkoo hin qabu. Timing bal'aa jira bar. Gara dhiisaa walitti cakkanuun gaarii miti. Hooti seenaan rafuuf hooti. Kuma na galchaa. Amma kana booda asliis fiddee mana koo dhufta, okay ummu? Yoom? Rakkoon qabu, gara borii faa galgala faa follow si deemsira waan ta'eef. Xiqqoo tureen dhufa. Sa'aatii meeqatti hin dhufatte amma? Ganaa hin beekamu. Mumkin sa'a 1, 2, walakkaa sa'aatii, Allahu aalam. Lamaaf walakkaa jechuun sa'aatii 8tti moo? Sa'aatiin keenya Itoophiyaadhaan wal qixxaateera bar. Isin biraa illee 5:20n kudhasaa. Wal qixxeessaniiru tokkummaa isin biratti. Duraan malee dhiyeenya kana wal qixxeessanii jiru. Nu bira amma 5:20n kudha akkuma biyya keenyaatti. Okay. Sirriidha, dheengadda jaarsi nan sirreessa jedhee na bira dhufe jaarsi keessan. Sirreessi, waan akkasii maam na gaafattaatiin jedheen. Eeyyama gaafachuun dirqama jedheeti bara. Beeka baqa, baay'ee rifate beektaa, baay'ee rifate. Akka rifatin jedheen tasgabbeesseen. Ara tap tap godhaa, tap tap godhaa. YouTubeii qabdaati. Ee, YouTubeiin koo Geeletaa Tasfaa'ee Tube jedha Ingiliffaa. Geeletaa Tasfaa'ee Tube jedhe jira. TikTokii jala kaa'adhu, yeroo akkas liveii dhuftu ijoollee directii maan YouTubeii kan koo subscribe naa godhaa jedhi. Hojiin kan kee bareedaadha waan Jira. ta'eef. Eh? Hin jiraa yaanis. Jira. Profileii koo jira. Ijoollee kan keenya Amma deemaati. nama achi kaameraa viidiyoo nama achi haala mijeessee hiriyyaadhaan natti erguun na beektaa, sila birrii nan kaffalaa fi kaameraa viidiyoo. Akkam. Kaameraa viidiyoo waraabu xiqqoo wayii kan ittiin YouTubeii hojjechuudhaaf nama bitee birrii isaa nan ergaaf hin ture, yookaas immoo kallattii ittiin Itoophiyaadhaa namatti kennamu koo qabaate. Wamaa rakkoon hin jiru bara, ati mobaayiliidhuma kan keetiin waraabdeeti yoo intini jette achumarraan appii wayii jira kan ijoollee YouTuberoota gaafadhu. Erga jajjabaattee xiqqoo isin jette boodan bitattaa, rakkoon qaba. Habaaboo lama kennaa, mi amma immoo lama qofa nu gaafate. Ababaa lama jiru. Fakkeenyaaf Habaaboo lama xaallee godhaa. Nama deemee nama waraabu miti, ofumaa kan keetiif teessee hojjetta waan ta'eef daqiiqaa hamma barbaaddu sana ofumaa kan keetti bakka quality akka eeggatetti waraabdee gadhiisuu dandeessa. Namni dirqama kaameraan barbaachisu nama fakkeenyaaf gaafif deebii namaa wajjin Habaaboo lama jiru. Karaarra deddeemtee argitee waan akkasii walitti hidhuu yoo si rakkisu yoo hin ta'in rakkoo hin qabu. Yaaniin bitattaa isin jechuu barbaadee kan subscribe godhaa jajjabeessaa. Baay'een maasii garuu quality irratti, YouTubeii irratti immoo qualityn baay'ee rakkisaadha. Dasi erga darbee dhufte. Networkiidha malee. Networkiidhaaf malee rakkoo hin qabu, moobaayilii illee hojjechuu hin dandeessa. Garuu ijoollee gaafachuu, ijoollee siif ergan rakkoo hin qabu. Warri dandeettii akkasii. Nama baay'ee dubbisee. Dubbiseen ture, garuu namni hin mijatuu fi baay'ee ijoolleen baay'een achitti busydha hojiidhaan. So nama rakkisuudha jedhan calliseen. እናንተ doubleiin dhufee dabarfatee bar, ara tap tap godhaa, isin dabbarree. Tap tapii godhaa, please, tap tapii godhaa. Jaartii doktara tokko naarsinaa, kan koo rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Garuu jaartii doktara tokko naarsinaa. Sulxaan Dubayii ergadhu. Dubayiin jiraa yaate. Doktarri Dubayiin jirtaa yaati ummu? Laa, nuti Kaayiroo jirra. Egypt. Kaayiroo mee doktoraan teessoo ashkaraa akkaru sana akkamitti nu biraan ga'uu danda'a mootummaan Kaayiroo jedhi. Ayyee, siifin gaafadha, rakkoon hin jiru. Seenaa fidiitiin jechaa jiru moottidha. Seenaa diddeetti as ba'u. Mana cufe haadha seenaa, maaltu jira, maaliif cufna? Seenaa cufii, seenaa fidiitiin jedha. Seenaan bar yeroo barbaadde kun anuma bira deddeemaa jirti. Yeroo barbaadde dhufti. Irraftuu ishee isaatii kana. Boqonnaa irra jiran, amma ganaa barumsa jalqabu. Ayyee bare, tapha maaliif jira jedhu? Tapha maaliitu jira, ijoollee keenya? Amma nu nama 200 malee hin qabnu. Cufnullee dhiifnullee sanumaa bara. Ana biras nama 200 qofaa jira. Gameii eenyu taphataara gameii? Nus gameii taphataarraa bara. Hin mul'atu? Ayyee, kun tapha dhumaati. Kun tapha dhumaati bakka ummu. Ayyee, Doktor Muzayyini, ayyee. Ijoolleen Bakka beeknu. Keessaan sin dubbisaa ishii ummu. Doktoraan of eeggadhu jedhiin doktoraan. Iddoo. Maaltu jira? Iddoo. Thank you. Simoo'een ba'e, garuu waan nama gaddisiisu. Wayne winii kan koo sadan irraa fudhatte kuma maasiin galchiirree. Kuma mee qoy, tokko si taphachiisa achi, tokko si taphachiisa. Giftarri haaraan tokko si taphachiisa. Kana taphannee irraa baanu. Tap tapii 100,000 galchaa achi. Tap tapii 100,000 galchaa. Tokko hanga taphachiisa. Kunoo dilaa jaartii doktara jechuun nama gaariidha, baay'ee. Baay'ee ijoollee Jimmaa baay'een jaalladha waan jechuun yaadaan ture hin daamne hin gadda, hiriyoota baay'een qaba. Adda bakka baay'ee naan tolu waaqi. Hiriyoonni kollee baay'een isaanii achirra kan jiran isaanidha. Nu tokkuma. Qaamaan gadi itti wal argee beeku baay'ee natti tolu. Qoy, amma iluun kun gibee shanan keessatti waamamtu. Dur godina tokko ture bari dur, amma garuu gargar goree. Amma gargar Ana ba'e. Fuudhinaan jetti nabiyaatti dhimma. Hai. Amma Itoophiyaa taa'ee maaltu fuudha fuudhame? Dhugaa dubbachuu. Maal jetta ummat? Maali, fuutini feerumni biyyumatti hafee bar. Ana koodi adaraa. Amma qala'insi jireenyaa nama fuudheera bara. Itiyoo, thank you. Giftira ajaa'ibaa dhufe amma. Ayyee. Ani isin fuudha Dubayitti jetti Nabiyaat. Ergi. Ergi kaa viizaa ergi. Achi ga'ee mari'annaas. Amma sirkaa bada achi keessa. Dhufnee taaziyaa teenyaanummaa asuma irratti. Roobelii yaada mirti fideedha, nama naasa naannoon barbaadan. Speed challenge banaame. Nama naasa naannoo. Speed challenge. Dadhabina tap tapiirraan kan ka'e abaaboo lama qofa nu gaafachuu jalqabe wallaan. Maal jechuudha amma? Ee, baba, nama abaaboo lama kennaa. Na bira garuu tap tapiin jira bara. Amin nama gaafata ture. Boonaa koo galatoo. Misku Abboon Sa'idu abbaa booraati. Sansalata qopheeffadhee kan itti fuudha. Maa jechuudha antichi nabiyaat? Si hidhuufi ka'a. Maal, adurree fuutamu? Ababaa tokko tokko abeet. Ababaa lama namni kennu dhabamee hin darba. Bakka kanuma qofa taphan danda'amtu hin rakkisne. Ittiin sii dhufi rakkoon qabu. Ayimed. Mee tap tapii 100,000 galchaa. Tap tapii 10,000 qofa, 100,000 galuuf 10,000 qofa taphii bargamu garuu speed challenge xiqqoo nu gaafatan. Tap tap godhaa fi ijoollee keenya. Tap tapii 100,000 galchaati. Jaatii doktara keenyaa kabajamtuu. Aggaaroodhaati umu. Ee, gommaa. Misku mucaa cooraa natti fakkaatta. Cooraa miti, an dooranni. Aanaan koo dooranni. Haati koo Dirribee, abbaan koo Tasfaayee. Maaltu naa beeka? Ijoollee Jimmaa si fuudhinaa jetti sabboontuun. Ati heerumtee, sabboontu? Rakkoon Gommaarraa bakka kamii siin jetti Nabiyaat? Ummu. Haa. Gommaarraa bakka kamii ati? Gommaraa moo gommaarratti? Achuma jedhe. Timing ilaali. Ilaali, tokko dhufee bira dabarsi. Ilaali, ilaali waan inni kennuuf. Dooktor si gaafataa ture. Sii mala. Dooktortu dhufee bar. Dooktortu dhufee. Aslii moo? Ee. Asli maal gottu gali dhimmee gali dhuga dubbisee hin ba'ani. Kenniif, rakkoon qabu maal? Manuma keeti. Haa? Manuma keeti, giiftii kennii fedhiin. Mana hin jiru, ala jira, yeroo biraa si haa dubbisu. Dooktor si wal barachuu fedhaa bar. Nan beeku moo inni maa inni dooktarri kun? Wallaa hin barre, si beekaa laata amma? Ay, beekuu dhiisuu danda'an. Amma ati doktorummaa Bakka namoota. Asliin doktora maaliiti minaamin naan jedhaa turte miti? Kun akkas bakka hin jiraame. Bakka qalbiin namaatti dhukkubee dhukkubee kana nama fayyisa malee kineeniin gurguruun. Dooktarri kun leenca baay'ee qabaa jedhu. An leenca isaa kanas takkaan agarre. Leenca baay'ee qaba jedhu namoonni. Amma leenca jaartii keeti leenca gadhiisi mee amma asli. Amma galti miira keessa galchite keessatti immoo xaqqamam. Wayyee seenii. Asi bilisi sittoodhaan daqiiqaa tokkoof gadi. Mana hin jiru bar. Mana koo dhufee manatti kolfa. Mana koo dhufee manatti kolfa kun asii. Natti kolfe, natti kofalle. An dhibbarran jiraate 1000 nama hosifte jaartii kee. Kolfi, maaf hin kofaltu? Ay, asli akkasidha. Akkana bakka. Thank you, thank you. Rifatuun amma kaa'ummu. Thank you, Aslisha, thank you. Baay'ee baay'ee doktara kana baay'een appreciate godhaan. Amazing. Yaa, doktorummaa isaarraa itti bilbilii naan jedhaa turte isaa. Doktora jechuun bakka hin jiraamti ree. Doktor surprise godhan. Christian banaan. Wayyoo Ay, jedhan. Doktarri kun doktara Kaayiroo keessa taa'ee Itoophiyaa maqaa dhoofsisee dabara. Doktar Arsii Aslii Maakitti share naa godhaa. Maakis fidime. Aslii maakitti share godhi. Karaa abaaboo lama naa kennaa, ijoolleen mana kooti. Oromiyaa. Sila horii lama namni qabu hin jiru. Namni biraa. Namni tokko, namni biraa. Aslii maa baay'eetti si wal baruu barbaada Aslisha. Tara namni tokko Bana naa milas bana. fi Bayaan galatoom. Bayaana tamma doktor dhufnaan naa kennita, arga silaa teessee naan kennine. Doktar dammoo kanala kan bakkeen taa'inaa. Bakkeen taa'inaa. Komatamaa turtanii himanni guddaa isin banamaa ture. Thank you, doctor. Biyya kana galgaluma gadi ba'amaa bar. Doktara kana suura isaa irratti walaloo hojjedhaaf, suura isaa irratti doktar seenaa keessan barreeffadhaa jedhan. Bakka walaleessiif. Doktorummaan isaa kun Seenaa- hojjeetu yeruma akkasii bakka qophaa taanu arga silaatii namni nu laaluu dideen dhufaan hin ba'anii turan gifteroonni. Doktorri bakka doktor surprise nama godhanudha. Waa'ee keerraa na gaafataa ture beektaa doktor. Doktorummaa garaa garaa keessaa yaani warra marfee nama waraanuu fi warra kiliinii namaa barreessu miti. Warruma sammuu kan kee free si godhu kee, yaani doktora free nama godhudha. Kanaaf waggaa 27 barate inni. Akka amma doktor follow oye follow godha, doktara kana follow godha ndaa'u. Follow goonee moo baay'ee follow godhe irratti fakkaata. Naa deebisi doktori kunoo. Naa deebisi, kara keessaa natti himeti waan irratti barbaaddu. Walaleessaa Jimmaan qabdu bara. Jaartii keetii haa ta'u, siif haa ta'u. Kana lamaan keessaa filatta garuu. Suura kee, suura jaartii kee irratti moo, suura kee qofa irratti moo, suura jaartii kee qofa irratti? Kana qofa lafa naa kaa'e. Seenaan mon dubbisna jennaan seenaan bakka irra tabbataa jirti. Maal goone inni dhiisti? Seenaan sa'aatii hirriba siitu ga'e. Amma sa'aatii kanatti taa'uun seeyyuu waan nama ajaa'ibu. Jechuun nuti Warri suura aslii qofa irratti hojjetamu jettanii lakkoofsa 2 barreessaa. Aslii kanuma barbaade walaleessi. Hoy, yaada mana laalla aslii. Maal jedhani? Suuraa aslii kan barbaadde irratti walaleessi jedhenni. Warri suura isaa irratti barbaaddan lakkoofsa 2 barreessaa. Warri suuraa ummootiif yookaan suuraa Giiftii isaa wajjin lamman jedhaa dhattee walaleeffamuu jettan lakkoofsa 1 barreessaa. Aslii Warri qofa mana lakkoofsa koo 1. lakkoofsa 2. Giiftii duree isaa wajjin.